Keessanuu ashamaa baga jiraattan jecha. Egaa ijoolleen Saudi Arabiyaa keessa jiraattan akkamitti akka shari'aa moobaayilii bilaashaa akka fayyadamtan isin agarsiisa. Hordofaa, warroonni ijoolleen Saudi Arabiyaa keessa jirtan, warroonni shari'aa moobaayilii qabdan neeta firii akka itti fayyadamtan isin agarsiisa. Hordofaa. Okay, inni kun appilikeeshiniin kun jechuudha. Ishee kana Touch on VPN isa jedhu kana amma isumatu na hojjetu jira jechuudha. Gubbaarraa qulfii qaba. Isumaan connected to Touch on VPN isa jedhu kana jechuudha, gubbaarraan asirratti na hojjetu jira jechuudha. Kanaafuu akkamitti akka hojjetu isin agarsiisa. Hordofaa. Yeroo baay'ee appilikeeshiniin kun gama biyya keessa jiru kana keessatti yeroo baay'ee akka hojjetu gama Play Storetiin jechuudha, yeroo baay'ee hin bu'u. Mee waliin seennee ilaallu. Waa irraanfachuuf yaanuyi, yaa irraanfachuuf yaanuyi, yaa irraanfachuuf yaanuyi, yaa Tola, irraanfachuuf Play Store keessa seennee ilaallu. Afkiidhaaf utaalchoo Gubbaarratti baay'atanii jechuudha. yergoodhaaf Isa gubbaarratti kana gubbaarratti jechuudha. Qaddee kutteen baaneef waayuudhaaf Touch on rasaasa VPN private free proxy. Allaattiidhaaf kochoo qocaadhaaf dhagaacha. Amma naa bu'ee jira waan ta'eef rakkoo qabu jechuudha. Ani naa bu'ee jira, ofiin godhee banuu qofa jechuudha. Yoo immoo isin guutu jechuudha. Google Chrome seentanii keessa download godhachuu hin dandeessu. Firiidha gara isin jechuudha. Isin yoo bu'uu dide Google Chrome yookaan immoo warra isin bu'uu dideef liinkii isiniif hojjedha jechuudha. Liinkii seentanii gadi buufattu jechuudha. Google Chrome keessaa buufachuu dandeessu jechuudha. Google isa kana seentanii jechuudha. Chrome yookiin Google isaa lamaan keessa rakkoo qabu. Kanas yoo seentan rakkoo qabu, kana lamaan keessa maqaa barreessanii ni bu'a jechuudha. Okay, gara appilikeeshinii haa deemnu. Tole, ani maallaqa mee hagamiin akka keessaa qabu isin agarsiisa. Kana mammaksisa raaji bara kana yaadama bool'a keessa teesse bool'a qotti. Tole, ni agartu, maallaqa kiyya zeeroodha, homaa keessa hin jiru. Asittis zeeroodha. Shiranii Daataanis karaaf zeeroodha. qalbii MB homaa keessa hin kiyya jiru, zeeroodha. Akkan sirraa Garuu isumatu cituuf naaf godha jechuudha. yaadanii maal godheen Okay. an sirraa cita, maal Gara godheen an appilikeeshinii haa deemnu. sirraa cita. Appilikeeshiniin kun isa kana. Si fudheen gincii koolixa, si fudheen gullisoo Isa kana jechuudha lixa, appilikeeshinii. si fudheen Kana gadi buufattu. Google Chrome keessaa waggaa gadi buufattan jirtu gadi bantu. Ani amma fakkeenyaaf naa dalagu jira jechuudha asitti. On ta'ee naa hojjechaa jira. Yoo off ta'e immoo hin dhaama jechuudha. Asitti amma dalagu jira. On ta'ee dalagaa jira jechuudha. Kanaafuu amma cufaa jira. Sirraa cituuf Homaa yaadanii wanta kanaaf hojjetu. Maal godheen an sirraa cita, Fakkeenyaaf bana. maal godheen an sirraa cita, si fudheen ajjee koolixa, si fudheen sarboo koolixa. Hin hojjetu. Zooratu moola malee hin hojjetu. Si fudheen naqqamtee lixa, si fudheen machaara lixa, Imo waa banu. shaashee Imoos homaa hin hojjetu jechuudha. Zooratu moola malee zeeroodha, homaa cufaa jira jechuudha. Si fudheen baambich koolixa, si fudheen najjoo Amma appilikeeshinii kana haa bannu. Si fudheen hammayya lixa. Akkanatti isin dhufu, yeroo isin bantan akkanatti isin dhufa. Yeroo isin dhufu kana asirratti jechuudha. Bakka kana tokkoffaa kana isin ilaaluu qabdanii. Lammaffaan as jalatti biyyoota isin fida. Biyyoota keessaa marxatu jechuudha. Qaama qofa waan biraa itti guutuu kalee isin gaafatu. Okay. Fakkeenyaaf isa gubbaarraa kana gadi tuqne jechuudha. Isa amma protocol isa jedhu kana, protocol simulation HTTP jedhu kana gadi tuqna. Asitti protocoliin kun sadii isinii fida. Tokko isa kana, tokko present TLS TL jedha. Asitti HT isa tokkoffaa kanarra gootu jechuudha. Isa tokkoffaa kanarra gootu. Sadaffaa gara biyyootaa yoo gadi seenan biyyoota asirratti Ol harkistu jechuudha. Asiin ol dhufa, ol harkistu. Akkanatti biyyoota hedduu isinii dalagaa. Asirratti biyyoota itti dalagu, biyyoota kanneen keessaa hedduu ni dalagaa, hedduu ittiin dalagu jechuudha. Hedduu isinii dalagaa, fakkeenyaaf dalagaa biyyoota akka Bahareen, Beeljiyeem, Biraazil kanneen ittiin dalagu. Finlaandii ni dalagaa, Faransaay, Jarman ni dalagaa. United Kingdom irra godhee isin agarsiisu. Amma United Kingdom irra godhee isin agarsiisa. Wali barbaadutti jira jechuudha. Haganni hojjetu oolmaan eenyu. Hammeennulee mataas injiraan ajjeesa. Jirra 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 kun har'allee jirra. Hojjetee jira jechuudha amma. Off sana on ture. Amma off ta'ee dalageetiin jira jechuudha. On ta'ee jira. Reef tana off ka ta'e amma banamee jira, dalaguutti jira jechuudha. Kun notification gadi biyyeetiin jira jechuudha. Tole, mee amma YouTube seennee haa ilaallu. Reef banamuu dide, amma waan ilaallu. Kana mammaksisa raajii bara kana yaadama. Dalageetiin jira kun. Boolla keessa Baay'ee teesse humna qaba. boolla qotti dhaala Hedduu dalaga baashee jechuudha. Baay'ee baay'ee sirriitti dalagaa. Wantoota hedduu dalaga shiranii sirriitti. garaaf qalbii Harkifataa osoo hin taane hedduu dalaga. bakka sirraa cituuf Kanaafuu yaadanii gadi buufattanii akka itti fayyadamtan, akka itti gadi buufattan linkii isiniif ni kaaya. Yoo isinii gad bu'u jechuudha. Yoo isinii gadi bu'e maqama isa san barreessaati. Google Play, Google Play seenaati. Yoo Google Play keessan arganne immoo gama Play Store irraa isinii bu'uu danda'a. Yoo gama Play Store isiniif linkii isiniif hojjedha jechuudha. Kanaafuu nagaan tura.